Arragaa maallaqaa si qabu laaqanaa geessee jirti. Yeroo haraaraatti geessee jirti, jibaanis hin jiru maallaqii. Wallaahi irraa osoo hoteelummaa hin jiru, hoteelummaa waan faratu qaba irra dhaabbisee tuma footoo haasaa oolu. Ajaa'ibsa irra borullee ana ajaa'iba osoo hoteelummaa jirtu beelan du'e. Baga nagaan dhufte hoteela Laga Mixee, maal si ajaju? Baga nagaan nu eegdanis ijaa hoteela Laga Mixeettis as dhiyaannee jira. Maal fa'aa jirame waan nyaatan beektinis ni jirtiiti. Hoteela keessa kana ijoowwan irraa dhageefi irraa nurraa tolchitanii fa'aa gootanii hoteela nama qoosu kan beela nama baasu. Mee maal fa'aa qabdanne? Haa, customer keenya laal, hoteela keenya kan hoteela Laga Mixee xibsii, libsii, shuroo, shuumoo, wannummaan ati ajajattu hundi ni jira, atummaan ajajadhu. Awoo gaa, egaa xibsiidhaaf libsiin jiraatte saabii kiyya deemitan xibsii takka naa fidi. Nurraa tolchiiti gaafaan diyaaskooraa biyya alaatti dhaqe hoteela Laga Mixee kana hiti. Hayyee, customer keenya. Arra kiyyaan kun hangana gayaa. Arra fannisuu kiyya fannisuma qabu. Anaan maallaqa hin qabne. Yaa Rabbi gaati. Arruma qofa lubbuu diitaa na biraa dhiyooti. Oh, awaiso. Pa awara duwai jee qabaran dijitti faqaate. Hajiyo awa kami kaa eessarraa dhufte sa? Fayyaadhaa saabii kiyya. Awaa hajii keenya akkami, fayyaadhaa miti kana gana saabii kiyya bargaa gana kana guutuun taa'ee si eegu jira. Akkaatu dhuftu as akkanumatti ni yaadee na beekte saabii kiyya. Akkami kaati? Fayyaan qabu saaba kiyya numan jiraati, ni beektaa migaa magaalaa tanaas. Ahoo, numan beeka wallaahi saaba kiyya akka ati Laga Mixee hoteela keessa teessee xibsii dha'u jirtuuti. Eda wayi dhoyite na fakkaate, akkanumatti qaamni kun na beeketin si dhufe yoon isin jedhu. Awoo saahiba kiyya, homaa tokko rakkoo hin qabu siin jaa. Dugda bal'aa fi keesha bal'aa naasii harkaa qabaa jetti. Hoteelli Laga Mixee ni jiraa miti kan beelaa waan meeqaatan beela baasi. Saahiba kiyya, hanga garaa kee jette dhooyi siin jaa boo, anaa si jiraa jetti. Ahoo, sirrin beekaa miti, mee nu ajaji kaa'oo saahiba kiyya. Awoo saahiba kiyya, ajajiitiin jira jetti. Hanga garaa kee fuudhu har'a faa godhuu qabda boo. Hayyee, customer keenya, Laga Mixee hotel dhuguu xibsii takka jajatan ruuza tokko firii hojii namaa dhufa, nu nyaadhaatii nu quufaa. Awwaga. Ani nyaadheetii jira, quufeetii jira, kiyyaa achi dhiiseetii nammaan deema jechuudha. Kiyyaa kanaa seenaa inni isaa beeka gaafa akka itti kiyyaa kana kana waa qabu. Nyaanni isinii ta'ee attam, hisaaba eenyu kafalare? Hisaaba isaa tokko kafala. Abbaa qabeenyaatti wajjin deemu jira jechuudha. Kottu, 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 kottu. Eessa deemtaa miti? Hisaaba keenya nuu kafale qaba. Maali, mucaan reefu tan hisaaban kafale? Ati ana hin jenne, mallaqa herreega kan kafalu ana hin jenne. Ahaa. Illaa dubbii akkasutti awoo kiyyaaraan uma shawwate. Isin kanarra muti qabattan irratti hojii keessa isin beekaa qofa.